ruuttaan maazansiifte wallaahi akkam garaana nyaatti. Dhala meeqarratti fida garaa guba coggaarraa isiitii maal yaadame haadha ilmoo isaati akka fedhellee taatu dhugaa rabbi wallaahi dhiirtituun barnaasunumaan qabdu. Fayyaa afaan barmeelaa kun akkamitti akkana mudii irratti qabata ruutta irratti maal jechuu garuu wallaahi hedduu na rifachiifte ruuttaan akka immoo ruuttaa fi barmeelaa walii galan hedduu dasanatti ijaan walii galuun isaanii wallaahi miskiina. Barmeelaa fuutee erga qabattee deeme ruuttaa jettee akkam wajjinfataa jaan wallaahi dasanatti ijaan silaa abraa gubbaadhaan dhiira biraa fidanii natti tolan warabbal kaaburu abraa gubbaan dhiira ajaa'ibaa fidanii dhadhaabanii dasna jaa isaantu eenyu gade baay'ee isaantu abrahaa gadi wallaahi buskuti fakkaatanii dammoo fiqir baanan namitti diqaalaa mucaa musliimarraa manatti dhalte san wallaahi dulloomte irratti baramaan tana dulloomte amallaan keessa bu'ee jira. Isii ruuttatti fiqixxa isiiti ruuttaa jechuun xankaarraa seet jechuudha. Nama jabaa nama abrahaa buuqaddaa fokkotaa san akkana bareechee dhaabee bara. Abrahaan duraan maal fakkaata? Afaan isaa kun baaldii kana fakkaata gurraacha waan qalloo takka. Maashaallah abrahaa nama gootee akkana gootee inni akkasumaan jazaa isiin beeku haadha ilmoo diyyaatillee hin jiru. Dhalaa irratti fokkoraa jechuudha. Maali mucaan akkanaa maali sammuun godhatu inni nama guddaadha. Daa'ima qaba daa'imni isaa kun har'a yoo viidiyoo tana arge boodatti gaddaa yaadu. Sanuu biriintii daa'ima jaabar. Dhugaa rabbi abrahaan namni daa'ima argammee lakkoofsa tokko abrahaan daa'ima Ibreen irraan dhalate Haymiin irraan dhalate maal jechuu wallaahi hedduu na rifachiifte silaa ruuttaan tun duraanuma itti dhachuu baatte gurbaa kana wallaahi hiree isiitillee balleessite jechuudha. Maaliif jechuudha beektan haati ilmootun beektaa yoo ammoo ilmoon abbuma wajji guddatte feete beektaa isiin sanumaaf jettee faayitti rarraati natti fakkaatti. Ayi ruuttaa yena innaatti rabbi sabrisii kan duraanumsa rabbi sabrisii kanne toraa dhiisi kana maali inni namaa oli dhiisi nam meeqas jaalata Barmeelaatilleen dhiisi nam meeqas jaalataatu bareedduu tana buskutii tana dhiisi wallaahi maal sii godha maal si fayyada sin fayyadu. Amataan amata irratti shamara fida maal jechuudha. Anchi immoo fiqir borus irratti fidees boochisatillee boru nalaa bichaa nooti sanuu keessattuu hinaaffaan tante waan birii beeka. Hinaaffaa tante walumaan beekna laal gaafa siifi fo'aatu wal jaalattan illee ana siniin deeggaraa tole angaruu siifi fo'aatu waliin hin jaalatu ture maashaallah. Fo'aat dhiiftee dhiiramee qarra dhungattee fo'aat firraa si dhiise jechuudha. Baalee intalta kabajaa qabdu ilmoo diqaalaa manatti hundaltu ruuttaa jechuun tidaarii godhatteetti sargi ajaa'ibatti godhattee Dubaay deemtee ilmoo mucaawwan bareedaa kan dhalteef jechuudha. Nama kabajaan dhiiratti dhaqeetu kabajaa qaba bakka fedhettu. Ati garuu boodallee ilma xiqqaattaa sareenaa baasi. Abrahaan deemee ganaa boo'ee ruuttatti deebi'e. An silaa ruuttaatee wallaahi isumattuu hin deebi'u wallaahi isatti hin deebi'u. Maaliif jennaa inni dhiira olii? Inni dhiira olii miti. Ani wallaahi dasanatti hin jaabraan gowwaa wayii. Wallaahi sabskiraayikii keenyarraa kaafannaa waan lubbuun sabskiraayikii keenyarraa kaafadhu naan jette jechuudha. Maaliif jeegaa? Bas dhalaa inni dhalaa rifatu maaliif dhalaa akkanatti rifachiise yeroo hunda bas.